Magaalaan Biilaa magaalota xixiqqoo Wallagga Lixaatti argaman keessaa tokko yoo taatu, kan argamtus daandii magaalaa Gimbii fi magaalaa Najjoo wal quunnamsiisurraa kiiloomeetira 6 keessa galteeti. Dhugaan kun yeroo kudhaamni jaalalaa maxxansi jalqabaa maxxanfame kan ture yoo ta'u, amma garuu daandiin aspaaltii magaalaa Gimbii irraa dhufu walakkaa magaalaa Dongoroo jedhamtu irratti maqee magaalaa Biilaa keessa darbuun gara magaalaa Najjootti geessa. Magaalaan Biilaa magaalaa xiqqoo fi daandii irraa maqxee kan argamtu taatee turuun ishee namoota danuu biratti akka hin beekamneef sababa ta'ullee, kanneen magaalattii daawwachuuf carraa argatan cuftii teessuma lafa ishee ajaa'ibsiifata, qilleensa isheettis ni gammadu. Walakkaa magaalittii dhaabbatanii naannoo ishee yoo mil'atan, gaareewwan baadiyyoota naannoo ishee bosona uffatanii magariisa gonfatanii magaalattiif simboo dabalu. Qilleensi gaara tokkoo ka'ee magaalattii qaxxaamuree gara gaara fuullee isaa jirutti qaari'u jiraattota isheetiif soorata lubbuuti. Kanneen bareedina uumaa ajaa'ibsiifachuu fedhan gaarreewwan kanneen keessaa tokkorra yoo ba'an, achii gadi uumama do'atanii utuu hin dhugin dheebuu ba'aa, utuu hin nyaatin quufanii, lubbuun isaaniis boqonnaan guutamti. Moggaa magaalattii Haroo Intoo jedhamee waamamu lafa bal'aa gubbaa diriiree garaa waaqaa fakkaatee ciisu magaalaa Biilaaf bareedina, uummata isheef ammoo bakka haara galfannaa. Dargaggoonni magaalattii haroo kana daakuun bashannanu. Warri wal jaallatan harka wal qabatanii qarqara bishaanichaa daangulaa yaadannoo jaalalaa kuufatu. Kanneen cidhaan walitti hidhamanii waliin bultoo ijaarrachuuf carroomaniis firoottanii fi aantee isaanii of duuba buusatanii cina bishaanichaa basha'aa yaadannoo boriitiif suuraa fi suur-sagalee ol kuufatu. Daandiin aspaaltii kooraa masqalaarraan gadi bu'uun dachaa corroqaa qaxxaamuree Madaqseetti fulla. Madaqseen ganduma magaalaa Biilaa keessa yoo taatu, walakkaa magaalaarraa kiiloomeetira 2 fagaattee argamti. Madaqseenis akkuma Biilaa gaarreewwaniin marfamtee mul'atti. Ta'us koora karkarroo alatti gaarreewwan ishee kattaa waan uwwiseef hanganatti qalbii hin booji'ani. Kooraan karkarroo keetii baargamaa fi buna baatee kophaatti ba'ee fuullee mana barumsaa Boojjii Dirmachii sadarkaa lammaffaa fi qophaa'inaa akkasumas kolleejjii teeknikaa fi ogummaatti argama. Kooraan kun namoota seenaa magaalaa Biilaa beekanii fi kiristaanota mara biratti seenaa adda ta'e tokko waliin yaadatama. Abbaan Gammachiis macaafa qulqulluu gara afaan Oromootti hiike qabatee yeroo Awurooppaarraa gara Oromiyaatti deebi'ee yeroo jalqabaatiif kan inni afaan Oromootiin wangeela lallabee Wallagga Lixaatti yoo ta'u, bakki inni itti lallabees magaalaa Biilaa Kooraa Karkarroo jedhamuun waamamu kanarratti ture. Waggoottan 19tiin dura sirni kabaja ayyaana waggaa 100ffaa gara afaan Oromootti hiikamuu macaafa qulqulluu kooraa kanarratti raawwatamuunsaas kanumaafiidha. Madaqseen bakka itti waajjirri Sinodoosii Lixaa mooraa bal'aan marfamee qubatee jirudha. Kiliniknii fi hosteelli yookaan bakka jireenya ijoolleen aanta isaan gargaaru hin qabne keessa jiraatan dhaabbata miti mootummaa kanaan hundeeffames achitti argama. Harki caalaan jiraattota Madaqsee maatii hojjettoota dhaabbatichaa keessa dalaganii fi barattoota marmaaranii barachuu hin dandeenyee fi kutaa kireeffatanii ta'anii baratan yoo ta'u, kanneen hafan immoo barsiisota mana barumsichaati. Dhaladhee dhalachuu kiyya beekee haadha na deesse dhabee harka haadha buddeenaatti galee akka biqiltuu adaamii ollaa qoreetti biqilee guyyaa dhaloota koo abaaraa jiraachuu, akkuma gara biyya lafaa kana boo'ichaan dhufetti boo'ichaan itti fufuuf kanan dirqame magaaluma Biilaatti. Ani mucaa haadha isa godhattee hin beeknee fi hin qabne, mucaa harka haadha buddeenaa keessa guddate ta'uun alatti uumama eenyummaa isaa, achi dhufaatii isaa, hidda latiisa isaa hin beekne ta'uu kiyya danuu na leeyyaasisa. Haatni kee duutee awwaalamteetti naan jedhan malee akkamiin akka duutee fi bakki awwaalcha ishee eessa akka ta'e homtuu naaf hin himne. Firoota koo waliin akka wal na barsiisuuf miilatti kufee abbaa koo yeroo hedduu kadhadhus tole hin jenne. Gaaffii irratti gaaffii naa dabale malee deebii gaaffii koof naan darbanne. Ifannaa mucummaatti na jiitesse malee jaalala abbummaa natti hin agarsiisne. Abbaan kiyya waajjira misooma qonnaa aanaa Boojii Dirmachii keessa kan dalagu yommuu ta'u, haati buddeenaa koo garuu ilmaan ishee kunuunsuu fi reebichaan qaama na butuchuun alatti dalagaa biraa hin qabdu. Abbaan koo dalaguu malee qarshii waliin wal hin beeku. Miindaa ji'attiin argatuun kan jiraatu haadha biddeenaa koo fi ilmaan isheeti. Abbaan koo alaan gaafa ilaalan akkanumaan qaamni waan jireenyi itti tole fakkaata malee jaarsa garbichaati. Waa'een abbaa kiyya na gaddisiisa. Aboo abbaa manummaa sarbamee haadha manaasaatiin hacuucamaa utuu jiraatu ishuma waliin wal ta'ee ana dhiigasaa dhalasaa akkanatti hacuucuu isaa yeroo mara kan na dhibudha. Ofiin na dhalchee ofumaa diina naaf ta'e. Jaalala abbummaa isaa utuu ga'ee koonaan qonxoriin akka jiruun dabarsee ijoollee haadha buddeenaa kiyyaatiif kennee laphee jaalala maatii dheebotetti akkanatti garaa jabaachuun isaa fayyummaa sammuu isaa na shakkisiisa. Barumsi waggaa kanaa eegalamuun torban 3 dura. Barumsaan barataa cimaa ta'uu kiyyaan barsiisonnii fi barattoonni na waliin baratan na jajjabeessuu yaaluun isaanii ammeenya haadha buddeenaa kiyyaatiin ukkaamamee hiriyoota kiyya bira boodatti hafee barana yommuun kutaa 8 ga'u umriin an waggaa 17 ta'edha. Abbaan jaldeessoo guyyaadhaaf mijatu yeroo bal'aa qabannee bakka qoommii taa'een wal agarree dhimma irratti haasofnu akka qabnu kaleessa na himanii turan. Dafee dhaga'uuf sardamuu irraan kan ka'e anis utuu yeroo ittiin kennin har'a akka naa himaniif beellameen irratti gargar ba'ee ture. Kaleessa dhimmi yeroo bal'aa fi bakka qoommii isaan barbaachise kun maal akka ta'e tilmaamuun na rakkise. Halkan edaa guutuu yaadaan dachaa bu'ee dirree fiigee gaara ba'ees koommaa qeequu hin dandeenye. Yeroon itti isaan argee ijoo dhimmichaa dhaga'uu dhiyaatuyyuu keessi koo ammallee taanaan hin boqonne. Bakki itti wal beellamne koora masqalaa ture. Jirma guddicha jigee ciisurra baala hafee taa'een dhufaatii isaanii